namna dhoowwaadha. Namoota baay'ee namna dhoowwaadha. Har'a ganama Waaqayyo si jalaa hin dhoowwaata jedhaa. Haleluuyaa. Galanni siif haa ta'u. Maqaan kee haa ulfaatu. Waan nu gargaarteef ulfaadhu maqaa Yesuusiin. Sagalee Waaqayyoo keessaa lafa tokkoon dubbisaa. Sagalee sin kaleessa gadda beektanidha. Sagalee kanarra dhaabbadheeni ergaa Waaqayyoo fide isinitti haasa'a jechuudha. Wangeela Luuqaas boqonnaa 8 lakkoofsa 22 hanga 25 irra isa jiru dubbisa. Akkana jedha. Gaaf tokko Yesuus bartoota isaa wajjin bidiruu yaabbatee kottaa bishaan ciisaa kana gamatti ceenaa isaaniin jedhe. Achumaan bishaanicha bu'an. Utuma bidiruudhaan ce'aa jiranii Yesuus achuma keessa rafe. Qilleensi jabaan immoo gara bishaanichaatti gadi bubbisaa dhufe. Bidiruu isaaniitiinis bishaanitti guutuu jalqabnaan jireenya isaaniitiif sodaatan. Yommus bartoonni gara Yesuusitti dhiyaatanii dammaqsanii barsiisaa kan nuyi dhumuuf jenna. Achumaan dammaqee qilleensichaaf bishaanichaa isa hunkuramaa ture sana ifate. Qilleensichii fi bishaanichaa dhaabbannaan jabii guddaan isaa hin ta'e. Kana booddee inni bartoota isaatiin meerree amantiin keessan jedhe. Isaan garuu naasuudhaaf dinqisiifachuudhaan namni kun eenyu inni qilleensi fi bishaaniin abboommama isaanis isaaf hin abboommamu waliin jedhan. Galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Egaa sagalee kanarra dhaabbadheen ergaa Waaqayyoo dubbatu isinitti haasa'uun barbaada jechuudha. Har'a ganama Waaqayyo sagalee guddaa tokko isiniif fide. Sagaleen dhufe kun immoo jireenya namoota otoo hin ijaarin otoo hin jijjiirin otoo hin geeddarin hin adeemu. Lafa kanatti bartoonni Gooftaa wajjin manaa ba'anii qajeelaniitu galaana walakkaa galaanni isaa galaana guddaa galaana nama sodaachisu galaana baay'ee cimaa ta'e galaana baay'ee beekamaa akka addunyaa kanaatti ta'e keessa odoo imalaa jiranii raafamni guddaaf hunkuramni guddaan itti ka'e. Hunkuramni guddaan gaafatti ka'u malli dhibee waan godhan wallaalan sirriitti nu godhaa fuudha. Malli gaafa dhifu waan godhan gaafa wallaalan iyyata isaanii gara Waaqayyootti godhan. Galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Sagalee kana jedhu irratti si tajaajila. Cimina raafamni hin jigsine jiraachuu Yesuus. Jarri kun raafamni yoo itti ka'eyyuu hunkuramni yoo itti ka'eyyuu garuu Gooftaa Yesuus sammukee kana keessa ta'aniitu wayyoodhaan akka bara kanaa qaroominni itti baay'een hin jiru. Wanti bishaan irratti nama to'atu hin jiru. Bishaan kun guddaadha. Ilaala bakka sana bu'aati. Raafama guddaatitti ka'e. Duubatti deemuudhaan walakkaa ga'anii daaktuun yoo bishaan muraasa seenanii muraanni yoo hafe daaktuun illee daaktee kan ceesiftu miti bishaan guddaa. Raafama guddaatitti ka'e. Kana keessatti garuu ajandaan isaanii iyyan isaanii gara Gooftaa ta'e. Egaa isa kana yoo jedhe raafamni maaliif ta'a waan jettu dubbata. Raafamni maaliif ta'a? Deemsa nuti deemnutu deemsa galaana keessaati. Raafamni kan ta'uuf dhaggeeffata. Deemsa nuti deemnutu deemsa galaanaati. Biyya lafaa kana keessatti biyyi lafaa kun galaana keessa waan baay'eetu jira. Kanaaf deemsi nuti deemnu deemsa galaanaa keessa waan ta'eef raafamni namatti ka'umsaa dirqama jechuudha. Raafamni maaliif ka'a? Deemsa nuti deemnu deemsa galaanaati. Kana keessatti immoo raafamni jira. Waa tokko isinitti hima. Bara keenyas haa ta'u raafamni paastereettiin ka'uu miti hin ka'a. Raafamni raajittiin ka'uu miti hin ka'a. Raafamni faarfataattiin ka'uu miti hin ka'a. Amma yeroo tokko waan jedhamu abalu waan akkas godheef raafamni yookaan qorumsitti dhufee jedhe. Jarri kunoo maal godhan ree raafamni maaf itti ka'e? Maaf raafamni itti dhufe? Biyya lafaa kana keessatti raafamni jira. Hin jiru miti jira. Raafamni yoo jiraate iyyuu bidiruun nuti seenee nu fudhatee hin badu. Ni amii jedha bukkisaati. Kanaaf deemsi nuti deemnu kuni deemsa galaana keessaati. Biyya lafaa irratti raafamuun maaliif natti dhufa jenna taanaan dogoggora. Maaliif
biyyi lafaa kuni galaana keessa kan nama nyaatu jira, kan nyaatan jiru. Galaana keessa kan namaa ta'u jira, kan namaa hin taane jira. Kanaafiyyuu har'aa namoota baay'eetu raafamaa jiru. Maaliif raafama jettee gaaffii of hin gaafatiin deemsi biyya lafaa akkasuma jechuudha. Galanni Waaqayyoo dhufa ta'u. Kanaafi ciminni raafamni hin jigsine maaliin inni shijettu isinitti himamu? Cimina raafamni hin jigsine maaliin? Qabadha. Cimina raafamni hin jigsine maaliin? Tokko imala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa imaluudha yookaan keessa deemuudha. Raafamni jigsuu hin dandeenye. Maalan jedhe? Imala eenyu keessa jiru? Maal jettan? Imala eenyu keessa jiru? Keessa imaluudha. Deemsa inni keessa jiru keessa gaafa deemnu jiguu hin danda'u jechuudha. Tajaajila jireenya kee keessatti Kiristoos keessa jiru nam dhufaa laatettee raafami. Nagada Kiristoos wajjin jalqabdee nan kassaraa ittiin raafami. Hojii kamaa ta'u Kiristoos wajjin jalqabdee nam dhufaa laatettee raafami. Cimina raafamni hin jigsine keessaa tokko imala Kiristoos keessa jiru wajjin imalu. Keessa imaluudha jechuudha. Jarri kun Kiristoos utoo keessa jiruu baduu hin danda'an. Isaa wajjin jira waan ta'eef. Har'aan namoonni baay'een Kiristoos wajjin manaa baatee nan salphadhaa laata. Isa wajjin hojii jalqabdee nan kassaraa laata. Isa wajjin tajaajilatti baatee nan tufaa laata. Isa wajjin hojii eegaltee nan kassaraa laata itti taanaan inni kun dogoggora jechuudha. Isa wajjin imaltee manaa baatee inni ajandaa harkaan fudhatu. Erga keessa ol fuudhaate isa wajjin har'aa kaasee deemsi keessa wajjin siifaa ta'uu. Imala inni keessa jiru wajjin imalu. Namni isa wajjin manaa ba'ee kassareen ba'e raafamnaa dhufu malee dubbeenaa ta'u malee lollaa jiraatu malee chaalenjiinaa jiraatu malee. Amma yeroo tokko gooftaa wajjin manaa baane gaafa raafamni wayii qorumsi wayii nutti kaate ani erga beektetti dhufee naan taane erga akkas ta'e naan taane erga siisii hin taane akkam ta'uu barbaade? Maal ta'uu barbaade? Kami mana masih buke? Maal ta'uu barbaade? Akkam na laala mujaamur harkaan qabi maal ta'uu barbaade reedhaan? Tokko makka jedhu erga nasiraatii kafaluu qabeen kassaree erga akkas ta'e maal ta'e maal ta'uu barbaade? Erga beektetti dhuftee miidhamte maal ta'uu qajeelte ammamu? Meenatti dhuguma erga waldaatti amantiitti cimeen akkana ta'e maal ta'uu feetere ammoo? Dhiistee galuudha. Hinnati kaniidhaan Yesuus sim kufetu gaafa diriistee galte immoo mataarra si dhaabate kufetu si jedha. Eessa dhaquu barbaadde? Namoota baay'eerraa mul'ata. Otoo nasiraatii kafaluun akkana ta'e isa wajjin manaa ba'een kassare isa wajjin nagada jalqabeen kassare maal ta'uu qajeeltere ammoo? Akkami maal furmaata maal barbaade? Dhiistee galuudha. Isgaaraa dhaquudha. Dhaqxee saba gaafa'ee kaffalattee waa ta'uudha. Maal qajeeltere? Maal onaa qabitti naani maal qajeelteedhi? Wanti si hafe jira moo edhi? Mee Kiristoos manaa wayya warri jettan. Isu manaa wayya saati warri jettan. Maqaa Yesuusin dhumni kee mana isaa xaafu. Gurbaamiin jedhi mana isaa xaafu jedhaa. Erga waldaa dhaqee naan taane maal qajeeltedha? Erga si hojiin kee birrii ol deemuu didi akkam ta'uu fedhe? Mee takka immoo dhiisi dhaqiisi gosa godhatan godhadhu kaasii ta'a. Nama baay'eerraa mul'ata dhuguma. Walumaa kadhadha homaa deebii dhabe. Mee dhaqee gaafafala kee dhaqee ayilaanditti gurradhuu galimee waan moosii ta'uu laala. Galanni Waaqayyoo dhafa ta'u. Kanaaf cimina raafamni hin jigsine Kiristoos wajjiniin himala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa himaluudha. Isa wajjin deemta taanaan kasaaraan hin jiru. Suutuma sitti bagideen isa wajjin manaa baate taanaan salphinni jiru. Nan salphadhaa laata ittiin boo'in. Nan kasaraa laata ittiin boo'in. Deemsa kan si jalqabsiise abbaa keeti si biraan moola fuudhee jedha. Mee namni tokko akkasaa jedhu manaa na baasee na biraa na fuudhaame. Manaa na baasee na biraa na fuudhaa. Inni manaa si baase tuni amanamaadha. Eenyu manaa baasee hambisee beeka. Isa wajjin deemsa jalqabdee. Isa wajjin daandee jalqabdee. Isa wajjin manaa baatee tokko lama ittee jalqabdee. Har'a karaan isi biraa nafu. Raafamnaa dhufu malee.
hunkuramnaa dhufu malee isa biraa si hambisuudhaaf bubbee sittaa ka'u malee safara mangaraa hollaadha. Kiristoos biraa si hambisuu hin danda'u. Isa wajjin kaateef isa wajjin manaa baate eenyuma isa wajjin manaa ba'ee salphatee qabde meesa erga isatti dhufeen salphate warrettan ergan isatti dhufeen kabajame warrettan immoo ana duukaa ana harka lama ergan isatti dhufee aduun naa ba'e ammayyuu inni si ba'e kun deebi'ee liqiin ajajeera. Kanaaf isa wajjin imalu gaafa qorumsitti ka'u jiraa min argamu gaafa bubbeen ka'u jiraa min argamu biyya lafaa kanarratti aftaamii ta'iyyeessa ta'ii qorumsi jiruu miti jira. Bubbeen hin ka'u miti jira hiika bareecheeka. Garuu maallaa wayyaa itti asuu liqqistee achi waliqqistee torbee lama waldaa dhaqxee torbee lama immoo dhaqxee achi jetta taanaan seetanni kanarratti goolii sirratti gashalii goore. Bubbeen yoo ka'e iyyuu deemsa kasii jalqabsiise beekuu qabdi. Raafamni yoo ka'e iyyuu Kiristoos na wajjin jira jechuu qabda. Waa tokko isinitti hima. Gaafaati birrii godhatte seetan inaaru. Gaafaati faarfatte sinaaru. Gaafaati nyaattee quuftee garaa guddifatte sinaaru. Seetanni kanaaru rakkina keessa teessee Iyesuus na wajjin jirattee gaafa galateeffattu maraata. Har'aa kaasee galateeffannaan kee diinaa maraachuu ajajeera. Waan san beeku natti dhufaa jira. Yesuus gooftaadha. Cimina raafamni hin jigsine jechuun egaa Kiristoos wajjiniin deemsa inni keessa wajjin himaluudha. Isa wajjin himalta taanaan isa wajjin deemsa kee godhatta taanaan lallaba keessa wajjin godhatta faarfannaa keessa wajjin godhatta nagada keessa wajjin godhatta kadhata keessa wajjin godhatta taanaan salphina hin jiru. Inni lammaffaan cimina raafamni hin jigsine maali? Dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Raafamni kan hin jigsine maalidha jedhe? Dubbii sagalee irratti Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Luqaas 6:46 lachoo baasee na dubbisi. Luqaas 6:46 dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaaramedha. Jireenyi kee dubbii sagalee Waaqayyoo irra jira taanaan wanti barbaade yoo dhufe otuma afaan jiiluu dhodhee sitti bu'uu hin danda'u. Sii galaa har'a waan sitti maa dhaggeeffadhu. Hin nagadda yoo ta'e nagada kee dubbii sagalee Waaqayyoo irra kaa'e. Hin baratta yoo ta'e barnoota kee dubbii sagalee Waaqayyoo irratti hundeeffadhu. Warri dubbii sagalee Waaqayyoo irratti hundaa'an yeroo kamiyyuu baduu hin danda'an. Naa dubbisi ka'e. Yesuusitti dabalee Yesuusitti dabalee maaliif waan ani isinitti himu otoo hin godhin yaa gooftaa naan jettu. Gara koo kan dhufu dubbii koos kan dhaggeeffatu kan isa raawwatus waan inni fakkaatu isinitti mul'isa. Inni dhaggeeffattu eessa laal? Inni nama boolla gadi fageessee qotee hundee mana isaa dhagaa irra dhaabee ijaarrate fakkaata. Bishaan yoo guute manni isaa irra yoo dambalee manichattis bu'e garuu inni socho'uu hin dandeenye. Hundeen isaa jabaatee ijaarameera. Namni dubbii koo dhaggeeffatee hin raawwanne garuu nama hundeen mana isaa dhagaa gadi fageessee otoo hin dhaabin biyyoo irratti ijaarrate fakkaata. Bishaan guute yommuu itti bu'etti namichi tokkichumaan jiguun isaas baduu baasaa ta'e jedhe. Yesuus bara baraan gooftaa. Namni dubbii koo ani dubbadhu dhaga'ee akka isaatti hin jiraanne manni isaa gubbaadha jechuudha. Ilaaddanatti dhaggeeffadha. Namni mana isaa dhagaa irratti ijaarrate manni isaa hin jigaa? An biyyoo irratti ijaarrame hoo? In jiga. Kanaaf waan sitti maa dhaggeeffadhu. Cimina raafamni jigsina dubbii sagalee Waaqayyootiin kan ijaaramedha siniin jedhe. Isa kana jechuudhaaf jireenyi kee sagalee Waaqayyoodhaan lafaa bu'uuramee ka'e taanaan hojii hojjettu sagalee Waaqayyootiin jalqabde taanaan
deemsa deemtu isaan jalqabde taanaan mee waan sitti ma ol fuudhi merga ol fuudhi. Baay'een keessan waa bittanii nan kasara kana booda nan gurguraa jettan. Ol fuudhi harka kee oma nama uummatiin. baay'een keessan waa jalqabdanii kana booda nan baasu nan dhiisaa jettan. Sagalee Waaqayyoo irratti bu'uurattee jalqabde taanaan har'a yoo kasaaraa fakkaate iyyuu boru heebba qabamii jedhama. Hin sodaatin. Hojii jalqabdee isa wajjin jalqabde taanaan sagalee isaa irratti namni dubbii Waaqayyootiin ijaarrate yookaan jireenya isaa sagalee Waaqayyoo irratti bu'uureffatee ka'e Nagadurraa bareeda. daldalurraa bareeda, faarfaturraa bareeda, lallaburraa bareeda, sagalee Waaqayyootiin qaba. Waaqni mana si baasee si dhiisaa. Barsiistu. Waaqni mana nama baasee nama gata. Akkami jiru? Tajaajiltoota dhaggeeffadha. Waaqni mana si baasee isteejii si korsiisee si biraa faaya. Maal jettee? Injiran akkanaa isa bira. isa wajjin bu'uuramnan biyyesuus har'a Waaqayyo namoota baay'ee jireenya isaanii seenaanii jedhan isa wajjin sagalee isaa irratti bu'uurattee jalqabde taana waa sitti hima waldaan kiristaanaa sagalee Waaqayyo irratti bu'uuramtee dhaabbattee maminim taamir jiguu hin dandeessu tajaajilaan sagalee Waaqayyo irratti bu'uuramee dibame baminim taamir kufuu hin danda'u naggaadeen sagalee Waaqayyo irratti bu'uuramee jalqabe kassaruu hin danda'u. Indanda mo danda uta. Me indanda warretta. Ini si bukera baganta intima. Me indanda warretta. Sagalee Waaqayyo irratti bu'uurame ani kassaru warretta ni mo. Fooniin tafuuratti kassaru ani. Kana booda sagalee isaa keessa jira. Inni immoo na keessa jira. Istool fuudhar kake. Hamma kaasee dubbiin asii dubbatamu kun mana keessaa wajjin. Sakana jigu wanti jedhamu jiru. Hollaadha hoduu yoo ta'e. Safara hoduu yoo ta'e sagalee Waaqayyootiin manaa baate hin bu'uuramte taanaan wanti sirratti ta'u jiru. Sagalee Waaqayyoo irratti ijaarramte taanaan baay'eedhuma ani isin jechisiif ishee godhu. Sagalee Waaqayyoo irratti bu'uuramuudha inni guddaan. Waaqayyoo irratti komiin dhiyeessin tajaajilli ani tajaajilaaru sagalee Waaqayyootti bu'uurameera. Kaleessa hojjetaa mootummaati har'a keessaa baate hojiin jalqabuun koo sagalee Waaqayyoo irratti bu'uurameera. Kaleessan tajaajilta har'a hin galte lallabni koo kaleessa sagalee Waaqayyoo irratti bu'uurameera. Nama meeqamee amma sagalee Waaqayyoo irratti bu'uuramee kan jiru namni mana isaa dhagaa irratti ijaarrate jiguu hin danda'u jedha. Inni biyyoo irratti ijaarrate garuu lolaan gaafa dhufe akka dhufeen iddoodhaa kaasa jiguun isaa immoo baddu baasaa ta'a. Galanni Waaqayyoo dafa ta'u. Ila tokko akkam uummattu maqaa Yesuusi. Akkuma uummatte kana sagalee kana wajjin hundoo jajeera sana. Kanaaf sagalee Waaqayyoo irratti gaafa bu'uureffattu salphinni hin jiru. Qaaniin hin jiru. Mee nama si bukkee qabi sii galaa jiraani. Akkami sii dhufaa jiraani. Ija keessa laali sodaatai. Laali ija keessa akkami sii dhufaa jiraani. Siif jedhaa jiraani. Hojii keedhaani. Sagalee Waaqayyoo irrattidha. Bu'uureffadhu jedhaani. Asuma kaatee bu'uureffachuu barbaadda. Kanaan booda inni addaan bittinii addaan hin bittinu jedha. Fidarka jechuun kun har'aa booda sagalee Waaqayyoo irratti hin bu'uureffatta. Inni kaleessa wal gadhiisee walitti deebi'a. Jiguu hin danda'u. Hidaajoollee ka'umsi namaa sagalee Waaqaatiin taana salphinni jiru. Miti? Jiramaa jiru. Salphinni jiramaa jiru. Jiru akkam jedhe jira. Waaqni jaamaa. Sagalee Waaqayyootiin bu'uureffatee baana salphinni jiru. Mana keessa irratti ijaarrannaa salphinni jiru. Seeqan nama siiqiisee hin beeku. Siiqiisee hin beeku sinuma. Atamma halkan galgala isaatii lama yoo rafte ganama saatuma 12 faana. Saatii lamaan saatiin guyyaa jettee fiigda irratti bakka sanatti. Inni garuu halkan guyyaa eessaanan lafaan dha'a, eessaanan akkas godha, eessaanan akkana ta'a, eessaanan maal godha jedhee mokkora. Sababiin inni si dadhabeef cimina kee miti. Sababiin inni si dadhabeef dandeettii kee miti. Sababiin inni si dadhabeef jireenya keetu sagalee Waaqayyoo irratti bu'uurame. Yoo dhufee sitti bu'ee gaachanni wayii sirraa hin amiin godhu. Amma iddana kana
Gaafa gadi burraaqee tajaajilu amma Yoosef qorumsa dhabee lola dhabee sinitti fakkaata. Guyyaadhaa guyyaatti waa'ee koo gachiisee siifis akkasuma. Rafee wayyuun beeku. Gaafa inni asiin lama godhee sadi dabalatee gaafa dhufu immoo leenci Yihuudaa immoo gaara ayyaana fidee mataa isaarra na oofu. Ati soodumna kana fuudhii bayyaa jecheera. Gaafa dubbii sagalee Waaqayyoo irratti jireenya kee tajaajilate barakee. Gaafa ijaarrattu abbaa shimbiruu sirratti laphee dhiiba miti situ irratti laphee dhiiba malee. Nama baay'ee boochisee maal godha beektu? Nama baay'ee asiin bocobocee asiin godhee booda maal godha? Inni abbaa shimbiruu maqaa saba Yesuus. Maqaan kun namni keessaa hojii jiraatan ifa manaa godha malee haadha manaa abbaa manaa walitti fide ilaa sii godheedha duubatti gadi. Hin mul'atu dhufee haadha manaatiin akkamitti abbaa manaa kana siin jedhee ishii asii gaadatti galchee bobeessee sammuu godhe abbaa manaatiin immoo simoo ishii si bulchaa ilaan dhufe. Dhuguma iyyuu mangaagaan jalli sana kaatee dhaqee asii maanda jaafuu dhi'achaa dhaqe. Abbaan shimbiruu as deebi'ee waaw. Sagalee Waaqayyoo irratti bu'uuramta taanaan diina keessa irratti kolfa miti situ irratti kolfa malee. Harka kee ol fuudhi. Har'aa kaasee diina kee irratti kolfuu jalqabda. Nan salphise jedhee sirratti hin kun. Yaa kooba nan boochisee dheen kun. Tokko tuttuqee maal godhu? Ati amma falan qabdu kanaa manne dibbinoof godhi kiriiroof godhi ati kobaadhaa. Kanarraas deebisee maal godha gaa? Ani wantuu jalaan duune maamdootti galchee. Hoggaa sana immoo as deebiin itti jabaadhu kaa. Itti jabaadhu. Silaa namni sitti dubbatu hin jiru ati kophaa keetii ati sirma namnuu si beekaa iyya iddilii kee iyya carraa. Yaa abbaa shimbiruu yaa carraa kanarra isa dargaggeessa ishii dargaggeetti haa ta'u haadha mana abbaa mana. Omporro qonna amtuun doone amtuun taan. Maaliif seetanni yerootti sitti dawwalee si jeeqa beektaa? Jireenya keetu si dubbii Waaqayyoo irratti ni ijaarama. Warri jireenyi isaanii irratti jabaatee dhaabate. Gaafa achi dhufe inni kun nama kooti. Har'aa kaasee namni akkasirra lolu hin barbaadin inni sii lolu Waaqayyoo jedhaan. Jedhama jiru Yesuus. Raafamni jira ammayyuu. Akkana jedha wangeela Yohaannis 16:33. Biyya lafaarratti ani biyya lafaa mo'eera. Anatti qabamtaniidha jalqabni isaa. Akka nagaa argattaniif ani biyya lafaa mo'eera. Biyya lafaarratti rakkina qabdu garuu maal godha? Jabaadha. Maafan lolamaa, maafan qoramaa jetta taanaani bakka ati dhatu sittani magoy bobbaay. Iddirii isaanitti asii maka dhaqee. Sitti coo. Amiin jedhame. Amiin. Raafamni jiru jira. Raafama keessa raafamnoo jiraate iyyuu bidiruun nuti seenne. Eenyu dhayin? Mee Yesuus jedha. Bidiruun harka namaan tolfamte gaafa ishiin caccabdu bidiruun aniifati seenne kun nu fudhatee galaanicha nu ce'a. Amiin jedhama. Si fudhatee badamoo si fudhatee deema. Mee bidirichi na fudhatee deema warratti. Karaatti nan dhiisu warri jettan. Isa wajjinan jalqabe warri jettan. Kaleessa koona yaada dhaaree san nama na godhe warri jettan. Ammayyuu maqaa Yesuusiin salphini mana keerra darbeera. Dubbii isaarratti gaafa ijaaramtu. Dubbii isaarratti gaafa ijaaramtu ergamaa namaaf seexanaan taatu. Ergamaa isa jabaa san taatu. Si gala. Raafamnaa ka'u, bubbeenaa ka'u, eekelee ka'u, inni sunsunaa ka'u, inni achiinaa ka'u. Akkam taataati immoo? Ayyaanarraa ayyaanatti. Gaafa ati indaaqoo lama bitattee sitti tokko waa'ee godhani daari. Indaaqoon kee dallaa namaa seenne. Dallaa koo seentee minaan koo caarte akkana taatee warqee koo balleessite si jedhuti. Waaqatti indaaqoo sii tuffate waan biraa gashuufi gibbi. Isaanii jedhee gurguran jedhi. Gaafa ati gurgurte waan immoo biraa fiduudhaan. Isa akkas godhan. Laphee jiifadhu jedhee waan waa ajajaa jedhan. Indaaqoo birrii 200 gaafa ishiin baddu. Ufan ajjeesa ufan fannisa ufan qala kaamaaloo ishiin faranjiidhaa dadadadun jedhi isaa faranjiin dhufa isa indaaqoo faranjiin akkam malaalaa meerka kee ol godhi gurba wanti barana wanti xiqqoo mana keerraa ifateera aguuta hadii amandaa jiraataadha Yesuus isa wajjin ameen isa irratti bu'uuramteen salphattooti seexan nama gaafa dhufe ani seexana dhiyoo ta'uu dhufe inni kan bin maal gootu amma ta'u ani seexana bakka
Qophaa'i otoo siin jedhee harka sassaabbatees ture maal godha barsa. Ani seexana an jireenya kee qabaa ture ana an akkas godhaa ture ana amma natti dubbadhu otoo siin jedhee maal godha. Maal boolu bita dhagaalee fuutee adda dhoofta malee dhiibbamu. Wuy otoon argeemu harkaanis hin dhiisu ciniinnaanis hin dhiisu dhiitichaanis hin dhiisu ani waan na godhen beeka waan ta'e. Baay'ee keessa waan inni godhe beektu sin. Akka tokko halkan hirribaa kaasa dhufe heloo naguma fayyuma kaime saati meeqa kaime taa'e. Yesuus ta'i ishi hammaati balballi sitti cufaa. Asolaatee obtuun jiru asiin obtuun jiru maaltu si baasa meeqa itti tokko kecerraa kaasi boo'i mee. Anarra kaa iddoo ciisuu gadi ka'ee lafa taa'oo kan akkanaachi waa irrata inni sun immoo gaasa ilaasii godhee kaasii godhee qaba Yesuus har'aa kaasee ibidda sirratti tajaajila. Iyoob bichaa dadhabdee gurba. Iyoob gaafa warra kaanii dhiigachisiifti seetan. Iyoob garuu dadhabdee warra kaanii asii lokkofoo goote asii erusaan kan waaqni kun uumaa Allah godhee ana kaana manaasaa waan godhe meerreer Iyoob dhuftee goonaan ammayyuu waaqni jedhame Yesuus. Ijoolleen jim jennaan ijoolleen umuriirte illimaa jettu ammayyuu waaqni jim. Aduma sombira dubiri shantaa dhoobadde na murtii gommaanatti faradhi waggaa Yesuus. Yeroo dhuguma otuma tasa as keessa gorsaa keessa godhatanii otuma suuqii dhaquudha sukkaara wayii bitachuudha gaafa dhaqan kiisii keessa shantamni tasa lootee baddi. Gommaanatti fidine maa gommaa sitti fide waaqni 5,000 mataa baata. Amii jedha. Akkattana nama naa yeroo to'ata amanti har'a ganama waa'uma ta'e sirratti taa'ama bee jedhame. Warra kaanii dhiigachisiif ijoolleen humnaan dhumuu dhiistee jima jedhu waaqni koo jira. Amma seetalli gaafa tokko dhufee maal si jedhamee ta'a. Silaa waan qabdu maal si wayya isa waan hundumaa qabu Yesuus koon qaba kaayi. Amma moon biraan moo fidu silaa hojiin qabdu maal si wayya maaliin jiraatta ka inni nama jiraachisu Yesuus koo jiraata. Silaa ati mana gaariin qabdu maalitti galta ka mana bara baraan ijaarame gaara yeroo kan galata. Waajjira keessa jirtu kana keessaa yoo si ari'an maaliin jiraatta ka waajjira loogii qabne kan galata. Seenyu wajjin jiraata ka abbaa manaa bara baraan narraan duune Yesuus koon qabata. Boonu siifee jedham seetan abbaa manaa kee kun si gatee amma too si baasee maal si wayi abbaa manaa isa naman dhiibne leencayyuudhaan qabata. Har'aa kaasee jecha jetteettiin abbaa shibbiruu ofirraa gashitu har'a bakkee irra kaa. Kanumaan assaamettiinuma isaa gaggalabbatee tesi. Aramo tokko si hojjechiisa boru shantammaffaa iftaan soddommaffaa ati suma barakee mul'atuma teessoo dhufu ittini gootuma ittini sirratti dhume diisi godhe seetannicha. Sagalee isaa irratti hundeeffamtee tataana hanti dhufe haa dhufu. Hanti dhufe haa dhufu. Meestii akkana wanti dhufe haa dhufe. Ani beentee fakkaartuun jaala daraa waaqa meequma wanti dhufe haa dhufe. Iddoo gootiin ka'uun jettu. Harka ta'an fuudhishee waan siin jedha. Harka akka tolfuu taayyateera. Har'aa kaasee ilaa hayyaana hundumaa gararraatti si moosisu sirratti ajajeera. Kamaan fuudha harka joolamma dabali. Har'aa kaasee diina keerratti aangoo silfaana si ajajeera. Beelaa gaafoo rakkatiyaa. Ruukotuumaan taaya. Irratti laphee dhiibde. Yesuus irratti chestii baaftee deemtaarraa booda duuna jedhu. Asirraan kushuu jettii laa ta'e dhalakki. Diinatti uffisaa hin daaru. Akkamiyyuudha gooftaa Yesuus. Ol jedhu fidi bilbila isaa. Bilbila kee baasi. Bilbila kee baasi. Naa kenna. Waa tokko asinitti badhagaa. Waan dhugaa saniiba. Kaya dhaabadhu laachisa. Kaya dhaabadhu. Isaatu yeroo darbe bilbila xiqqoo wayii hojii rakkata. Bilbila kana achuma bilbila kana gati an biraa bitadhu jedhe. Lakkiin bitadhu jedhe. Ina garta qaama waani waan si harkatti godhu jedheniise. Guyyaa wajjin ollee galgala isaa yaaduma otoo akkana godhu ishitti qoodam daangotee kaayi jennaan iskiriiniin dho'e ciicitti mul'adhu jedhe.
Nasobe. Ontu rati kubne. Mucani ranchimne. Chiche na chiche ne bibi. Elaka yote wana tamma jetela wante. Wangi kama shikudani jadi baso sakuma kudani fiduda. Nerke kolfuni wasinje nani. Harna kase wanti tiko holara manake. Adimo bilbila la mamba de achumani silasa to ko pamya kana kesa si nebo da mina kinye injenu ke amma te ko sitte de impi jenna o kaso mara ke kuma kudala mambita de o ena bilbila sa se nitimu barbade ni tuga se ni ba ufani ga burjo ko shimbara saba saba ticham du na chap sinjedi Jala wakam du sampai dia kan surah. Wakam masababa ume khoti nu machoni bara bayi o tu mawalda kana se tu ini sirate kola. Natak sasi kanjeri. Lizeri wa ibiruda filmi waka. Wajira jeser tu shikuma shanya tu ke sagama sirate kani sere ninari. Filmi waka kuma kuda shani mataba ta sirate. Akajol punya rawaka. Ya kota ratia mando. Ini wami jadi sertifikat. Furi dalam lihat kacau furi. Arata saya saat ini jadi sertifikat. Ulkuluko situ kesor rajina. Ulkuluko situ kesor rajina. Ira kita. Aku masih tidak bisa buat tapi. Welcome na cuma dua saja lagi. Aku masuk ke dalam nafas itu dia terus berjalan. Mandang dote bahasa dua kap. Wajib itu pada namanya jadi. Oda wajah seni wajah aku dari mana orang itu. Wajib akan teson macam mukalu pada jalan jalan kamsa. Nak kita anu kakona kita malam panjang sofa tu pula. Malu punya lagi. Kita waktu itu ilmu ko sampai bu gabi ditali ti jolle ko isi kuner ka patiran ya shagalina irgani kami keseri ulkuluko itu tesor rajina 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 amma tongkai dan kok bisa diroce dosa goda dari motong kai waktu sama karena boda wasit itu raju amat isirat itu padu nitan anjir war etan sutu mas baca war mo etan mo matai ko wasit itu raju me ana arra fudia kala warret urta important arru mamo tahu ini manta imbarbaja harta kase dina kegara rabli makaya sasa hela harta kase lebeni ke sadar ka ke dabalera sidar ka ke ya karna osia harta kase mata dina ke mila jala galshya baru mana sanenti chemistry si oje chisa rega si oje chisa biology si oje chisa ti sammun sidume yo chiftu sasana kaman boda akaman ta akamna wai akana ni tawa kape miti esa jira da mali nanjir akatta jira do hakatu be garu jirenya ke sagale wa ka yorra god sagale wa wangi raji situ bote wa si kenne situ bote kongola ta si kenne situ bote mana si kenne nandi ga nan gurguran jadin mali janna afawa katiba ini mo irawat amin erga ke kisi gora tu si yusi gale kisi gora ter make tu anu make
sagalee waaqayyoo irratti handhuurameti bu'uureffame. Raafamnaa dhufu. Akkanani seexanni maal barbaada beektu? Akkanani edaatis na dhiiftee edaatis na gattee akkanani gungumee wangeela kana walitti cufee galuun barbaada. Maala walitti cufee gala ittuu natti caalaa deema sitti faacaalu ajajeera. Kana booda hinaan jedhe raajinas baasee erga sirra kaa'ee lallabaa wangeelaawwan erga sirra kaa'ee sin dibu hinaan jedhe har'a ibiddi wayiis achumatti sitti dhufee humnaan si guuta. Kanaan booda miilli kee ibiddaatti tuqamee hin deema. Eenyu kana kan barbaadu? Har'a kana duna godhaan waan isaan beekuna waan itti fidaa'eera. Dhiiga Yesuusiin ibiddi si fudhate kun si fudhate yaada. Akkasii jedhu dhaggeeffadhu. Humni si keessaa kun dirreedhaaf hin baasu dirreetti si baasa malee. Akkanatti illee nana'uun dhufu mana. Beektu miti qofa gisee namni otoo fiiguu harka lamaan odoofte akkamitti kufu. Luka lamaan erga takka jala. Gaafa inni akkasitti nadha'uu dhufee irra na'u. Har'aa kaasee si fiigseera. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Badda seete malee baddu. Gurbaa nan kufa seete malee kuftoon ergaa seete. Abjuun ati argite sun waan hin taane nan bade seete malee badduun jedhaa. Waaqayyo kannaan jedhe namoota 15 har'a ganama abdii seenaa jedhaa. Nama 15 arga fuula arga seene. Namoota 15 biyya kootarraa baala yeroo seena nama kanamoola. Namooti mana baatee sirnatu si jedhaa. Namoota 15 argaera. Ana wajjin mana baatee, ana wajjin deemsa jalqabdee, ana wajjin daandii jalqabdee, ani karaatti si dhiisee, ani si dhiisee. Kutarra dhala baba, reketere dhala mamba. Jiraataadha Yesuus. Meetii jiraataadha Yesuus jedha. Haleluuyaa. Waanumni kun sitti agalu ajajeera. Hibbatu gurbaa. Inni daa'imummaatti si waan isinii hibbatu gurbaa. Inni kaleessa moofaa rakkinaa sirraa buusa isinii si jedhaa. Meetii mafu si wajjin manaa baay'een sarbadhu jettu maalo. Abbaan koofii jedhaani. Harka koona qabeedhaani. Har'aan booda diina kee deebisee na jibbaa jajee. Alamma bikeessa jirtu yoo jireenya kee waan balleessu fakkaata. Kaleessa riqicha dindilaan qabne iyyuu qabeessa fidee asitti finniisu nan beeka. Bakka abbaatti qabeessi gorsee. Wayyoo. Waaqa jechi harkaan dhumneetu si waamee jedhaa. Kaleessa iyyuu si fidee miiricha. Isa lafa godaa yaada dhume. Kaleessa iyyuu baricha si fidee. Gaafa naman taatu edee hunduu sitti mammaake mbeettoo ta'u. Gaafa hunduu kuni kanaan boodaa siimee hambaa faatiyyuu muufii jedhee si dhiise sanayyuu dhala koo jedhee ofitti si qabee har'aa si ga'ee si dhiisu si danda'a. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Qulqulluuko situ teessoorra jira. Mee warri yaadattan karaa isa wajjin dhuftan ol fuudhan na yaadadha. Inni irraanfadhu ani galfata nyaadhu. Nama waa dagatu miti. Akkattan dhufee akkattan deemu.
deeme ani isa wajjinatu beeka. Namni beeku gooddanyaan irra arge isa wajjin seenaan qaba warri jettu harkatee ol fuudhi. Waaqayyo akkasii jala dhaggeeffatu asii si ga'ee si biraan deebi'u. Ani si danda'a. Har'aa dooba nan beeka gaara rakkinaa muki qabataan jirre keessa gaafa na fidu. Afakkaatu har'aaf. Kanaaf sinni sulee qiyyuudha. Dubbii isaa irratti gaafa bu'uureffamtu lolli sittoo ka'ee waan nyaattu wadhabdeeyyuu dukkana yoo sitti fakkaateeyyuu nama kaleessaa argaadhaaf namni sirraa godhu odoo carraa beekumsa barnootaan namni nama waamu ta'e ulaagaa karaa namaa karaa qabuun bunnu nuti garuu inni qulqulluun inni wallaalaa jaalatu inni akka namaa bifa namatti hin geeddaran. Wayo, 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 wayo. Arrayu sini saya bilang berbujana. Kasata, baga kasata. Impadu benyang kiar kasata. Karena dulu aku awal sampai kuerkan negara. Wakayo kasna jedaira. Namo tanani lava kase apa pada te fitos kesaira. Namo tanani ria te fitos kesaira. Arrasani ada sikapa. Furiar kakak bagani, iya korra mama, iya. Elara kepadu sekali mah. Namo tanani opole sangga pada itu jera. Namo tanani hana pada itu jera. Namo tanani apa pada itu jera. Asih segaya sebilang kalau jera. Wayo amala kenan danda namota sagalin nagahayala ay amala kenan danda ani nabu senjadi nani sendesu amma yuar kakote sagirta aiso bukan kedukana fakatuyo mirki kedukana fakatuyo dumi kedukana fakatuyo arraka selosi bariera mani namota sagalicha kurra guddise wannage akka bole sangafatti gorse akka anaatti baadhe akka abbaatti gargaaree harka qabe namootan fidee namatti makiyaas keessaan qabanaan jedhama. Barichana miti kasibat. Ani akka nama yoo masiti ta'e amma yoo harka koorra jirta dukkanni kee hin bari'a. Ani afiisi ga'ee simmii sana waaqayyo. Wayo anoko Yesusi Iyan artisi nama wayne apa ela kita nan jada jago bane namo takana kan ela amma na agar sala tiya iyan de ela kana agar sala namo takana amma yu baru ko raju bana ga yola ela isan kana na tu gargara ela duba ke ola piana male nyujirane Yesus namo takajera tujirana jere wake Oto nama wamaduna jedani enyu wamadan. Ani apa kesintan tajana waka. Namo tasagan abe. Guluko itu barangnya. Guluko itu besar. Guluko itu besar. Guluko itu besar lagi. Guluko itu besar lagi. Guluko itu besar. Guluko itu besar lagi. Guluko itu
Waaqayyo jedhamee jedhame. Dubbii sagalee Waaqayyo irratti kan ijaaramedha. Inni sadaffaa fi inni dhuma argamuu Waaqayyo keessa jiraachuudha. Kan raafamni hin jisse. Waan baroota darbe wayii gara koo fide beekta. Uffannee dhiqannee irra gaafa deemnu taraa karaarraa dhufe fakkaachuu danda'a. Gaara isa wajjin baanee naaf isa beeka. Beektamoo beektooti. Mee nan beeka warratti. Harka kee ol fuudhi nan beeka warratti. Maal harka hoo qabattu ol fuudhara. Warra akkootti fayyaama godhatanii otoo homtuu sitti badinas keessa rakkoo warra isa wajjin an dhufe. Olma dheeressi duluufadhu. Fuudhi mee harka kee. Abbaa koo ilaa harka wayii dhufee harka namoota baay'ee qabuun argaa. Ol fuudhi. Harka namoota baay'ee qabee hin sodaatin ani gara keetti jedhu nagaamii jedha. Galanni gooftaa dafa ta'u. Hin sodaatin galgalli kee hin baduudha Waaqayyo maa inni. Namoota galgala isaanii bo'an nama 8 arga. Hin sodaatin galgalli kee harka kootti hin baduudha Waaqayyo. Ol fuudhi maaloo sibbani ma. Hin sodaatin galgalli kee mana kooti jedha Waaqayyo. Galanni siifa ta'u. Argamuu Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Cimina raafamni jisse. Argamuu Waaqayyoo keessa jiraachuudha. Macaafa Faarsaa Daawit 48 tokko Raajii Daani'el dhaqnee gaafa ilaallu argamuu Waaqayyoo keessa yeroo baay'ee ofirratti waama argamuu Waaqayyoo. Raafamni guddaan isaa itti dhufeeyyuu kufuu hin dandeenye. Raafamni itti ka'eeyyuu jiguu hin dandeenye. Bubbeen bubbiseeyyuu baduu hin dandeenye. Qilleensi alaa keessaa yoo ka'eeyyuu kufuu hin dandeenye. Karaa Waaqa isaatti dhufanii balleessuudhaaf kuffisuudhaaf yaalii godhan. Dhiiftamoonni dhiiftonnaan hin dhiisuu jedhe citeen itti dhufe lafa naqaaseen beeka. Raafama dhufe argamuu Waaqayyoo keessa waan jiru baduu hin dandeenye. Lakki jedhe hin dhiisuun. Har'a nuyi utaalloonuu gooftarraa nu dachaastee diiqata nyaadha innee bobaa jalaa morma jalaa waa baay'ee qabna beektuu waldaa keessa teenye. Raafamni hiyyummaan gaafa namatti dhufte nan sooromaa laa ta'edhee nama baay'ee mana tonqolaarra walii gadi baajja jabeetta. Argamuu Waaqayyoo keessa gaafa jiraattu garuu jireenyi kee fuulii ta'a guutuu ta'a. Galanni Waaqayyoo dafa ta'u. Kanaaf uffayyishi abbaaru. Ameen. Daani'el karaa Waaqa isaa harganna jedhanii jilbeeffadhu jedha Waaqa tolfamaadha. Hin beeko hin jilbeeffadhu. Karaa warra bulshaniitti dhufe. Karaa warra wajjin oolaniitti dhufe. Karaa warra wajjin nyaataniitti dhufe. Hin barbaadu hin kennu arga'e. Argamuu Waaqayyoo keessa gaafa jiraattu wanta barbaade akka dhalata malee raafama malee jiguu hin dandeessu. Kana ta'uudhaaf immoo sagalee Waaqayyoo gaafa nyaattu salphinni jiru ni jedhaaka. Bara kana dhaloonni baay'een raafama keessa jira. Biyyi raafamarra jira. Akkamitti yoo jettan akka biyyaatti, akka aadaatti, akka mana amantaatti, akka amantaatti, akka afaaniitti
biyyi raafama guddaa keessa jira. Raafama kana keessatti argamu Waaqayyoo yoo hin barbaaddanna ta'e raafama malee anaaf si fudhatee baduu hin danda'u. Eenyu kan na dhagaye? Anaaf si fudhatee baduu hin danda'u. Galanni Waaqayyoo dhafa ta'u hin Waaqni dhimma kee hojjeta. Kanaaf akka biyyaatti, akka aadaatti, akka mana amantaatti, akka amantaatti, akka afaaniitti, akka walitti dhufeenyaatti, akka maaliitti biyyi kun raafama ramadamuu keessa jira. Garuu warra argama Waaqayyoo keessa jiran bubbeen bubbisu isaan fudhatee deemuu hin danda'u. Sifachosa malee baduu hin dandeessu. Maali jennaan makirooskooppii wayii gaaraa asirratti hojjetameera. Akka hin banne kan si to'atu waaqarraa kan dhufe wayii jira. Galanni Gooftaadhaaf haa ta'u. Waaqarraa kaasee jireenya kee hin hojjetamiin jetta. Baay'een deemu kanarra. Cimina raafamni jiksina jiraachuun jedhee raafamni maaliin jedhee maaliif ka'an jedhee deemsa nuti deemnutu deemsa galaana keessaatiin jedhee inni tokko raafamni ciminni raafamni hin jiksine maali jedhee tokko jennaan imala Yesuus Kiristoos keessa jiru keessa imaluu yookaan deemuudhaan jedhee inni lammaffaan dubbii sagalee Waaqayyoo irratti kan ijaarameedhaan jedhee inni sadaffaan argamuu Waaqayyoo keessa jiraachuudhaan jedhee kanaaf asuma irratti nu ga'a jechuudha. Baay'een deemu kanarra. Mee namoonni hundumtuu ol jennee miila keenya dhaabannee Gooftaa kadhan. Ol jennee dhaabannee Gooftaa kadhan. Miila keenya dhaabannee Gooftaa kadhan.